alaabaan gatii guddaan kan itti kaffalamee fi wareegama guddaadhaan kanas ga'e waan ta'eef alaabaa kabajuun biyya sabdaneettii taate keessatti mallattoo tokkummaa akka ta'e miseensi waldaa gootota durii obbo Dajanee Cabsataa himaniiru. Aarsaadhaan dhufe lubbuun danuun aarsaa ta'eeti, dhiigni danuun dhangala'eeti, lafeen danuu caccabeeti. Fakkeenyaaf biyyoota adda addaa irratti gaafa diinni Itoophiyaa weeraruudhaaf gaafa dhufu tokkummaadhaan gootonni biyya Itoophiyaa keessa jiru hundumtuu qabsoo kanatti hirmaachuudhaan injifannoo argate. Fakkeenyaaf Adiwaa irratti 1888 gaafa Xaaliyaaniin biyya Itoophiyaa weeraruudhaaf dhuftu tokkummaadhaan ani biyya koof ani jira kan jedhu, biyya koof ani jira, lakkii hin'i biyya koo hin kennu dabarsee kan jedhu, gootonni Itoophiyaa keessa jiru tokkummaa sabaaf sablammii otoo waliin qoonne tokkummaan qabsootti galee injifannoo gaafa argatu alaabaan kun mul'ate. Alaabaan kun immoo kan inni ibsu dhiigaan dhufe, wareegama lubbuutiin dhufe, aarsaa guddaan itti kanfalameetu dhufe. Iddoo adda addaatti, fakkeenyaaf Raayyaa Ittisa Biyyaa biratti haa ta'u, waajjira mootummaa biratti haa ta'u, maaliif ibsituu biyya kanaati. Alaabaan ibsituu biyya tokkoo waan ta'eef nageenya, tokkummaa fi jaalala biyya tokkoo calaqqisiisuu keessatti shoora olaanaa akka qabu obbo Dajaneen himaniiru. Alaabaan argisiiftuu uummata Itoophiyaati. Argisiiftuudha, calaqqisiiftuudha. Nageenya calaqqisiifti, gootummaa calaqqisiifti, misooma calaqqisiifti. Alaabaan kun waan guddaadha uummata Itoophiyaati. Itoophiyaa duwwaa keessatti otoo hin ta'in, addunyaa keessa imbaasonni illee Itoophiyaa addunyaa keessa jiran alaabaa Itoophiyaati kan isaan fannifatan. Maaliif? Ibsituu biyya Itoophiyaati. Alaabaan mallattoo tokkummaa fi eenyummaa biyyaa ibsuu keessatti gahee olaanaa akka qabu leenjisaan atileetotaa fi atileetonni dubbataniiru. Alaabaan anaaf mallattoodha. Anaafis mallattoodha. Mallattoo biyya keenyaati. Alaabaa fi atileetiksii jechaan immoo biyyi keenya fakkeenyaaf addunyaa irratti biyya baay'ee xiqqashuudha. Kan biyya keenya iyyuu Itoophiyaa ishee jedhamtu kana kan nu beeksise alaabaadha. Alaabaan anaaf alaabaa jechuun kan umtisaa eenyummaa biyya tokkoo kan ibsudha. Akkasumas eenyummaa saba tokkoo, maalummaa keenya kan ibsudha. Kanaaf alaabaan waa'ee keenyaa, waa'ee nama tokkoo yookiin waa'ee biyya tokkoo kan ibsu waan ta'eef alaabaan anaaf eenyummaa keenya. Amma yeroo fiignee gaafa alaabaa ol kaafnu saba gargaraa irrallee kan ati taatu alaabaa sanaani. Kan ati beekamtu alaabaa sanaani. Sanaaf alaabaan maalummaa keenya waan ta'eef gammachuu guddaatu natti dhagahama. Akkasumas immoo daawwattoonni keenyallee yookiin warreen nu deeggaran alaabaa sanaan maal akka nuti taane, saba kam akka nuti taane sanaan waan beekaniif anaaf gammachuu guddaadha jecha. Kabaja alaabaa isaanii akkuma dura asii kaase alaabaan ibsituu biyya tokkooti waan ta'eef gaafa alaabaa kee ol kaaftu biyya keetti ibsaa, eenyummaa keetti ibsaa, eenyummaa saba tokkoo waan ibsu waan ta'eef kanaaf namatti tola.